አሰላሙ አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። ሸማ harka fuunee እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ አላችሁ? አልሐምዱሊላህ አለን አለን አለን። ምስጋና ለአላህ። እንዴት ቆያችሁ እናንተ አላችሁ ወይስ? አልሐምዱሊላህ ሀይሜ እና ብሩኬ መጥቷል። ዛሬ ደግሞ ተሽሎታል ያለ ነው። እንግዲህ እንዳያችሁ ነው። እቺ ትናንትና የመታችሁ መታለች። ማናት ስማ ጠፋ ራሱ አብሰላት አብሰላት ወይ አብሰላት አብሰላት መታለች። ሊአይ እኮ ነው እሷን ሊአይ እኮ ነው ያለችው ነው። ምንድን ነው የምታይ? አብሰላት መታሽ፣ ወደቀች። በቃ ይሄ ነው። ምን ምንድን ነው? ምን ታረጋለሽ? እሷ ካሰብሽ መጀመሪያ ለምን መታሽ? እሷ መጎዳት ካልፈለሽ መጀመሪያ ነው እንጂ ይሆኔ በቃ ሆኔ አይደለም። ከሆኔ በኋላ ደግሞ እሷን ማየት ትርጉም የለም። እሷን መፈለጉም ራሱ እሷ ጋር የሚሄዱ ራሲሹ ምንም ትርጉም የለም። እውነቴ ነው የምልሽ። አንዳንድ ጊዜ ደግሞ ፍጹሜ ኒንጃ ችግር ላይ ችግር በቃ ሁልጊዜ ሁልጊዜ ፍጹሜ ኒንጃ አንተ ችግረክ ኒንጃ ወላሂ በጣም ያስጠላል። የእሱ አጃቢ ነው ወይስ አንተ እኔ የማን ሁለት ቦታ ሆንክ? አንዴ የሀይሜ አሽቀባጭ፣ አንዴ የእሱ አሽቀባጭ ነው። ሀይሜ ጋር ስትሄድ ሀይሜ ነው የምትመስል፣ እሷም ጋር አብሰላት ጋር ስትሄድ አብሰላቱ ነው የምትመስል። ምንድን ነው ሽግረክ ፍጹሜ? እውነቴ ነው ምልክ ሽግሪን ከማን ፍጹሜ dhugaa rabbii nama dhibde ጊዜ ጊዜ tokko jechuudha. Akkuma argitan egaa haymeen humaan jettu wayyooftee jirti mana as faana ta'u bakka duraatti hin deebi'a jettee giddii meeqanii asna wajjiniin taatee jirti ammaa fi waan isheen jettellee jettee arrabsites dhaga'een jira xuruu miti haa ta'u fe'e yoo ta'e iyyuu jedhee jira burukeen egaa. Burukeetti ergitee burukee dhaggeeffachiiste natti fakkaata waan haymeen jettee arrabsite. Arrabni kan haymee maaliif ishee dhukkubsee warri miidiyaa irraayyuu kana caalaa jedhanii kanaa olitti jedhanii arrabsaa jiru dhugaa dubbachuuf jechuudha warri miidiyaa irra jiran. Wallaahi kanaa olitti jedhanii arrabsaa jiru. Garuu kana haymee maaliif jedha. Isheen yoo si arrabsite suma bichaa dhaga'ee suma bichaa dhaggeeffate jechuudha namni biraa dhaggeeffate hin jiru. Suma dhaggeeffate. Absalaat bichaa dhaggeeffate malee namni hin dhaggeeffanne. Kunoo addabaabayiin kan ibziin daawwatuyyuu kan arrabsamtu jechuudha. Kan arrabsamtu kana caalaayyuu jechuudha. An taa'ii ka'ii jedhanii waan hin taaneen jecha hin taaneen harmi kee akkasii maaliin kee akkasii maaloo kan jedhaa oolan miidiyaarraayyuu han addunyaan kun muluu daawwatuyyuu si arrabsaa oolu. Kan haymee maaliif si gube? Kan haymee maaliif sitti dhaga'ee absalaat? Burukee geessistus wanti ta'u hin jiru, wanti dhufu hin jiru jechuudha. Kanaafiyyuu jennaan waannaan haymee fayyaa ta'uudha. Haymee baga fayyaa taate መጀመሪያ fayyaa keetti rabbi si haa deebisu. Fayyaan fayyaa jedhanii tasgabbaayii sobrii barbaachisa wanti hundinuu ምንድን ነው? አንዳንድ ጊዜ ሰከን በይ ሀይሚቾ። ሁሉም ነገር በሶብር ነው የሚሆነው። ሁሉም ነገር ትሾኮላለሽ፣ ትፈጥናለሽ ለሁሉም ነገር። ስለዚህ 2 አመት የለፋሽውን ይዘሽው መጣሹ እዚህ ላይ ደረስሽውን ፍቅር በቀላል ትተሽ ለማን ነው የምትትች? ለማን ነው አሳልፈሽ የምትሰጪ? አንቺ እኔን እንጃ። አንዳንድ ጊዜ አሰቢ አስቢ። ሃይሜ አንድ ቀንም ዋጋ አለ ያልሽ ነው አይደለም? ስለዚህ አንድ ቀን ዋጋ አለ። ግን አንቺ ደግሞ አሁን እኔ አልፈልግም ከህይወቱ እወጣለሁ ነው የምትይ። ለማን ብለሽ ነው ከህይወቱ የምትወጪ አንቺ? እሱ አንቺ ነው የሚፈልገው፣ ሃይሜ ነው አንቺ ጋ ነው የሚሆን የሚፈልግ እያለ ነው። አንቺ ደግሞ ለማን ነው አሳልፈሽ የምትሰጪ ብሩኬን? ስለዚህ እንደዚህ የምትሆነው ንዴት ላይ ነው። ንዴት ስለሆንሽ ሁሉም ነገር በሽታ ምናምኑም ይመጣል ያሰባለሽ። ትክክል አይደለም። ጭንቀት አንደኛ ጭንቀት ነው። በጭንቀት ደግሞ ሁለታችሁ ተስማማችሁ ረጋ ብላችሁ ወደ ህይወታችሁ ተመልሱ። ይሄ ነው kanatu sin baasa malee yeroo hundaa quxurii parankii burkee irratti hojjetuuf fidu dubartoonni yoo dhuftu yoo ati isan barbaadu jettu ahaa yoo isheen hin barbaanne ani nan barbaada. Amma maal jette absalaat akkamiin dhufte amma? Yoo ati hin barbaanne anna barbaadaadha isheen dhufte argitee miti. Kaleessallee kan isheen siin jechaa jirtu achitti kana fakkaatu argattee moo abdee yoo waliin taate heddiloomtee jirta siin jettee jechuudha. Gabaabimatti sitti himti. Ati garuu waggaa 2 waliin turte. Isheen immoo torbee tokko keessa kan isheen argite jechuudha. Amma kana jidduutti keessa fayyadamtee Burukeetiin of jala godhachuu barbaaddii jechuudha. Kan ishee godhachuu barbaaddi. Jette durallee dhiira akka keetii borus argachuu hin danda'u, ammas argachuu hin danda'u. Kan akka kee jette isheen gabaabumatti. Kana biraan immoo hilliinaa galtee jirti si wajjiniin jechuudha. Hayimee wajjin hilliinaa galteetti absalaat absalaat. Maal jettee hilliinaa kee si ficcisiisuufidha jetteetti jaalladhu hanna gootuu hin qabdu. Ana jaallate miti jette na urkuus hin dandeessu nan jaalladha. Ammas isa irraa addaan hin ba'u jettee jirti kaleessas jechuudha. Har'a immoo akkuma kanaan egaa gaafachuu isa dhuftee Futsumeetu gototee dhufee jechuudha. Futsumeen yeroo hunda bakka kanan go'iin bakka sana naqiin wayiin bakka kana akkas hin godhiin yoo jedhanii achuma irratti argama yeroo hunda jechuudha dogongora. Amma Haymeen ishee arguu hin barbaaddu. Haymee wajjiniin loladha. Maalajii gototee mana fudhatee dhaqe mee amma Futsumeen. Hayi Futsumee ani hin beeku shiggirii Futsumee dhugaa rabbi. Burukee jiniin girrigirri keessa galaniiru. Wallaahi Futsumeef Burukeen akka kanaan girrigirri keessa galanii har'a jechuudha. Dhugaa rabbi amma warra kuttaattuu deemanii jechuudha. Maaliif fiddee dhufte? Maaliif fiddee dhufte? Hayimeen hoo ishee argitu nan deemaa jette kaatee jechuudha. Dhugaa dubbachuuf. Kanaafuu Futsumee Gizima hunda rakkina beetta, waan irratti wal lolanis beetta, waan isaan irratti wal dhabanis beetta. Bakka sana dhaabatin yeroo hunda. Yeroo hunda sitti hima tuffii darbite dhugaa rabbi. Amma niin jedhu Burukeen gooddanyoon isaa isa fakkaatanii ilkaan isa fakkaatanii isa miidhaa jiru yeroo hundaa jechuudha dhugaa dubbachuuf. Isa fakkaatanii. Mee har'a otoo Haymeen hojii wal lolanii Haymeen dhukkubsattee ciistu Absalaatiin maalejii fuudhee deemuu dhaqe. Maa inni Absalaatiin isa fuudhee isa deemsisuu dhaqe mee dhugaa rabbii hin beeka akka isaan wal lolaa jiran akka isaan waliin galle hin beeka maali ji'a baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa dubbachuuf waan hin fakkaanne waan bakka namarraa hin bareenne hojjetaa jiran jechuudha yeroo hunda Fitsumeeni kun immoo hin ta'u. Dhugaa rabbii dogongora keetii Fitsume. Zeen zeen. Deebi waan kanaati isinii jedha. Egaa waamamee jira. Viidiyoon koo kana fakkaatti wanta na dhaggeeffattaniif galatoomaa isiniin jedha uummata qaalii turtii gaarii isiniin jedha. Waan akkasiiti kana fakkaata jechuudha. Hayimichoo waannaan hayimichoon fayyuu isheeti baga hayimichoon fayyite. Futsumeen yeroo hunda dogongorratti dogongora dogongora irratti dogongora dhuuma. Futsumee dogongora kee kanarraa deebi yeroo hundaa siin jenna. Iddoo tokko dhaabadhu yoo jara lamaan walitti jaallatta ta'e jara lamaan waliin akka isaan tokko ta'an barbaaddate yeroo hundaa. Waan Haymeen hin barbaanne biran dhaabatiini waan Haymeen hin barbaanne fuutee mana hin deemini siin jenna Futsumee yoo dhageessate garuu waan dhagaa jirtanii miti nuti hamaa yaannuu fi nuti akkas hin goonu isheenuu beetti innuu beekaa jettu yeroo hunda jechuudha. Kanaaf iddee hamaa yaannee fi maaliif waan isheen hin barbaanne waan isheen manatti natti hin fidinaa jettu manatti itti geessitu. Amma fakkeenyaaf kaleessa wal lolan wal biraa deeman har'a maal godhettee gotottee mana faanarraa ajaabii taatee deemte Futsumeen. Gizee hunda nama dhibda dhugaa rabbii hankee kana walii wallaalameera wallaahi. Waan akkasii miti Fitsume. Dhugaa rabbii dhaabaddee tokko. Maa inni ati as achi maal gochuuf otoo isheen dhukkubsataa jirtu otoo isheen aarii jirtu sababa isheetiin akkamiin mana fuutee deemta ati? Maal sitti fakkaata? Dhugaa rabbii nama gaddisiista gizee gizee tokko. Wanti deemtan sirma nama jibbisiisaa jechuudha dhugaa dubbachuuf wallaahi nama jibbisiisu waanuma nama jibbisiisu wanti isin hojjettan yeroo hunda jechuudha. Waan hin bareen. Yoo namni akkasii maaliif nutti dubbatte yoo isiniin jedhani nuti addaan baasuun barbaanna miti nuti nu beeku nuti ijoollummaa kaanii waliin jirra. Ijoollummaa walii kaatanii waliin jirtu amma yoomitti reeshi maaliif miidhama isaanii yoo isaan addaan ba'an yoo isaan wal lolan isinitti tolaare hin barbaannu jettu garuu immoo akka isaan wal lolan hojjettu. Rabbi isin haa qajeelchu dhugaa dubbachuuf.